Waraabessi ergaa. Kennii koo baay'een si jaaladha. Sagalee bishii ilaalaa. Siin jedha. Hin mul'atu. Hudduu kisalii fakkaatu tokko jechuun kan Itoophiyaa takkaa torban takka bishaan kee galee hin beekne. Torban takka maali baatii meeqa? Jaanjoftuu haadha. Jaanjoftuu haadha raa. Shalle. Saniif malee haadha dhahuun sirrii ta'e miti. Nagaan hin teessu taanaan immoo sirriittan dhahaaf isin itti jira. Rimootii maqaabirii haadha ishii keessatti ergeetan teknooloojii intina kaameraa ergee viidiyoof wannallee fuudhee waxaalloone. Wanni silaa jiru. Viidiyoo ishii immoo sirna firaa ta'uu qabannee agartanii jirta warri beektan beektu. Sagalee ishii jeppaasii itti baneen isin fida. Booda jippaasii itti banee jippaasii guddatti sagalee ishii sirriitti akka dhageessan. Loqoda ishiin amma afaan ishiin amma haasoftu kanaa miti jettan haasesiitii miti jettan ana itti guddisee isin ibsa viidiyoo ishii. Viidiyoo ishii illee gadhiisa. Kibiriin on ta'e. Ani wallaahi naman tuqun. Naman tuqu. Gin ammoo hoggaa namni ol keena tuqe wallaahi jaalatte jibite የመጨረሻ gowwaan. Ati gowwaa jettee komentii barreessitaa miti. የመጨረሻ gowwaan sin jedhe hoggaan tuqame. Sitti fixee allaqe. Yookaan natti fixee yookaan sitti fixee. Kalas sanii achi ammas miskiina. Si keessaa baasee jennaan miskiina ammas. Sin tuqu sin tuqu. Jaalalaaf jibbaa beeka wallaahi. Jaalalaaf jibbaa beeka sin tuqu. በጣም ዝም ብለህ እኖራለሁ። Sin tuqu. Hin diddaa miti si kaa ammas. Bakka sirriitti si dhukkubduun si kaa. Jaalatte jibbite. አራት ነጥብ. Warri waa share gootan share itti godhaa itti himaafi. Abbaan kee osoo bakka haati jedhan jaanjoftuu haadha raa akka jaldeessaa osoo mukarran bulle mana namaa ijaariif jedhaani. Mana akka namatti mana ijaariif jedhaani. Mada fuck. Mana akka namatti mana ijaariif jedhaani. Mana keessa jigalchii jedhaani. Shalle. Sharmuxaa taatee Dubaay kee deemtee koondoomiidhaan koondoomii guuruu osoo hin taane, I help if father is from Ethiopia. An akka warra kaan ciniintee sheekii ciniintee qeesii ciniintee xiqqaa guddaa kana qontu miti. Sikee kaayeen 24 sa'aatii zaakiraa geegaa 30 sikee kaayee hin dhoofta jecha ganama galgala muuziqaa hin dhoofta daannasaa bulta. Minim wanna fidu hin jirtu. Viidiyoo ishii dhageessa waan ishiin naan jette. Nuti ummummuudhaan laallee dhiira akkasii maaltu hinaaffoo ta'e maaltu duubame mee mucaan sun isirra xiqqoo. Nuti wanna jennee wanna aboo jaanjoftuu haadha raaf. Ishii isaatti of likkitaati. Madafaak. Ati barnoo kaleessa Dubaay hin darbe. Ciccittuu haadha raaf. Kadhattuu ilmoo kadhattu rifeensa kee wiigii kaatu miti waan wiigii hin beektu san church yookaan gara mana amantaa ergitee mana amantaa ijaartee haadhateetti kadhachiisuu qabda. Ilmoo jaanjoftu. Dhaggeeffadhu beeloftuu haadha raawu. Guddisa baddi bada jaldeessa jala guddatte. Hudduu quba si kaayeen zaakaraa si dhahaa jechuun ከዛሬ ጀምሬ ማሜን ካ ወንድ ሆነሽ አንቺ ቱጣና si cafaa cafaa jechuudha. አራት ነጥብ. Dhumatti dubbiin hin tunnen intala kana har'a. Mee yoo amantaa qabaattan sila amantaan qabdanii yoo amantaa qabaattan diqaalaadha sila haadha maal waa'ee haadha matti beektanii osoo haadha qabaattanii nama arrabsitan namni haadha teessan osoo kabajaa haadha teessan qabaattanii ilmaan harreeti karamarra guddate kun baay'een isaati. Yoo amantaa qabaattan guyyaa namni live haannaa san jala turtan an koomentii takka intala kanaan sharmuxa baalage saree jedhe gastirra bahee gastii haannaa bira bahee waa itti dubbadhe hoggaa sa'aatii ishiin gurraan dhageessu sanitti naa fida. Naa fida. Warri haati teessan ila warri haati teessan isin biyyaa baatanii sharmuxinnaa miseenjara keessan wantarra ooltanii haati teessan karaarraa kadhattu haati tee hoggaa gabayaa buutu galtu birri 10 birri 5 darbaa fi jirtu kun komentiin barreessina wallaahi. An dawwalee haadha tiyya wallaahi nama takkatti hin kennin jedha sadaqaa hudduu harree seentan wallaahi ግልጽ ግልጽ ተናገራለሁ። Ani ጭቅጭቅ hin beeku. ደውለህ ለእናቴ አንድ ሰው አልሰጡም jedhalle kadhattuu haadha haadha keessan tokko tokko I help my mother is karratti gargaaru haadha teessan karratti namni gargaaraa jiru this my mother ilmoo harree walii galee al madafaak warra koobintii isin dhahaa jechuu isin danda'ame hallaqe kanaaf ofii kabajaa dhabdee na tutte viidiyoo ishee ammoo viidiyoo ishee san ila booda xiqqoo booda waan an jippaasii guddaa itti isinii baneen fidin ani maammee miti sagalee isin sirriitti dhageessan viidiyoo eessan gadi isin haa dhiisu isinumti filadhaa isinumti filadhaa eessan gadi isin haa dhiisu viidiyoo ishee. Viidiyoo ishiisan eessan gadi isin haa dhiisu. Eessan gadi isin haa dhiisu. Haadha dhiisi hin dhiisu. Qoonqoodhaaf duute. Qoonqoo haati ishii qoonqoodhaaf duute san dagatteeti ishiin har'a wiigii godhattee ani. Bar mahayyimi rifeensa keessee ta'e ilmoo jaanjoftu. Saphiin kiyya rifeensa kee caala, what the fuck. Saphiin kiyya rifeensa kee caala. Lulluu haadha raawu. Nama kanan hin guddate rifeensi margaa fi naalatullaa leeke boqqolloo nyaata. Boqqolloo fi osoo marga nyaatu fardaa fi wannaa wajjin guddatte maal abbaa keetti rifeensi si marga, rifeensa si margee rifeensa dheerate isaa fuute, what the fuck. Wiigii ajaa hudduu kee kaatte. Allah. Walii gallaa miti. Kibir qeexish. Allaqe dhumatti. Dhumatti. Warri immoo warri as jalaa gowwaa jettan ani sin tuqu gaafa tina tuqxe macarrashaa gowwaa hagaan si keessaa baasu. Laasti gowwaa sin jedhan jira, hagaan si keessaa baasu. Hagaan si keessaa baasu gowwaa. Mikinaatu sitti natti bu'e sitti bu'e, no, I don't sin tunne. Niitii kanatu gaar hin tunne. Waa'ee ishii dubbanne. Waa'ee ishii dubbanne, follow irraan qabu, wallaahi guyyaa takka follow godhee hin beeku. Waliigallee. Akkasi amma abbaan kee osoo hin duune silaa du'uun oolu, amma kun suura viidiyoo waan ture, du'uun oolu, wallaahi du'uun oolu. Du'ee immoo jira, guys, warri beektan. Komentii barreessaa, du'ee immoo jira. Du'ee immoo jira. Shallittii osoo kuni kun hudduu masaajii godhu du'e hin du'e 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 deem bakka du'e. Jaanjoftuu haadharaa kun seenallee hin barreessituuf maatii isaaniiti. Seenan kee maatiin kee akkasitti rakkinarraa dhabarraa maatiin kee akkasitti dhumee, maatiin kee akkasitti dhumee, ani immoo akkasitti hudduu fi iyyaan bishaan kan naqaa ture, akkasitti Oromoon help support naa gootee kitaaba akkasii barreessi, wallaahi nama sii barreessutti si argame. Voice godhi, sagalee keessan naa qabi. Akkasii godhee akkasii Dubaay na erganii imimmaan Dubaayitti illee narraa ciccitu qoruu didee shaamboo fi dishkonorii fi qibaatii meeqallee itti fidee rifeensa illee marguu didee alveetaamin C hanqina qonqorraa jedhamee abbaan giddilee kamaramare hanqina qonqorraa jedhamee marguu didee wiigiin akkasitti kaatamaa ture, akkasitti shaamboo fi kireemii hudduu dibatan dalagaa ture, as gahee armaa achi jaarsa argadhaa, anillee guyyaa tokko qooqumaan gara maatiin kiyya qoonqon deeme deema jettee kitaaba barreessuu qabdu turte. Ene qonjoo fuck, what the fuck, timirtii hin qabdu. Namni hin guddifne harree jala guddatti. Jaldeettii haadha raawu ene haadha dhiisii hin dhiisu, haadha ganaan naqan naqaman dhiisee likkas gabbaallee ishiin tun min endehone maammee albututtuu eenyu wajjin akka dubbattu bari. Motherfuck, faara akka keetii ani ቆሻሻ። ስንት አይነት ሴት ማለት ክብር ነው። ስንት አይነት ሴት አለ ተርቲብ qabdu dubartii meeqa jira, wallahi. Dubartii asi dubbattee takka dubbatte lamatti akka hin dubbanne ija ishii kee ilaaltee akkasi takka lamatti hin deebisne taatu shalle, motherfuck. Waliigalee akkasii osoo abbaan kee qoonqoo amma meessa kun amma sababa qoonqooti veetaamin diimaa fi hudduu gurraatti. Nu amma waanuma fi qabnu nama arrabsinaa teenye. Amma dhiisee dhiisee naati waan akkanaa asirratti naasa'ini ani amma haasaabish ማለት ነው። Haasa'aan jiru barbaadiyyoo ani haasa'uun ture Simi wallaahi simi uummata na dhaggeeffadhu. Wayitii san dalagaa jira. Gubbaarraan isin ilaalaa jira, silkii baree kaayee sii galee wayitii jala barreessan illee hin argaan. An garuu Argiteen gubbaarraan yaa gubbaarraan isin ilaalaa jira, ofumaa maammee birallee si fidan sii galee. Argitee ofuma isaaniitti itti na fidanii ofuma na arragaxaara nama immoo komentii na Yaa akka waan ati dammoo Ani waan reefuun wanni dhufe goote. laata. Kanaafuu jechuudha ati waan akkanaa kana ciisu Seenaa waan siin jedhu keessa waan dhiiraa yoo argite waan dhiiraa dhiira arrabsi, garuu dubartii taanee dubartii hin qeeqnu, kuni AI dha, dhiisati. Sin medhate. By the way, ani dubartii qaamni ishee ol ba'e nan qeeqaani, sorry. Salphiste. Maa waa salphinaa maal qabna, waa seenaa rabbuma nu kenne. Rabbiin oofuu nuu kenne, Rabbiin akka nuti sattarannuuf malee akka nuti bakkee baasnuuf nuu kenne, maal taate bi qaallittiin. Bakka seexanni assaasaate hoo assaasaate seexan. Kanuman gorsaa oolame asirra taa'een seexanni akkana saasaaniif jecha. Seexanni gizee si assaasaatu hin beektu, seenaa rabbii jedhi. Bara maal jetti beektaa tuni maal? Lubbu dumbushee tana laalime laalime dumbushee tana jetti bar sagalee tana haasoftee. Tumii. Viidiyoon nu bira jiru ayyaa ayaan jettu kana ayyaa miti bar kun original baay'ee. Baaliyyoo dumbushee tana laalimee jetti dumbushee tana. Eenyu takka sedha qoy. Mee ergi WhatsApp na ergi. Viidiyicha kaa wallaahi viidiyichi waan akkas jedha laa. Lakkoofsa keenyatti miseenaan si dubbisa amma. Asiisitti mun danda'u naa ta'e wallaahi ni irra jirra barbareedda. Ishii qoy keessan asii TikTokii kee jalan dhufaa qoy. Maal jette? Dumbushee tana, dumbushee tana. Namoonni tuqna ishii heetuma achi itti ilaala.